Jemaah kenya jaram jara la ustazam di ustazam di cara kini akkat jirru tu arga jirru mal jettani mal mana ko dufani bulu ko fa barbanna waan tokkum barbaannu bulu ko fa barbaanna kunje cekenya mit gaafa dufani kunje cekenya gaafa dufani lafa saamura nan kenneefi ammammoo midhaan hin jiru nyaanni hin jiru bunni hin jiru wanti nyaatamu jiru wanti dhugamu hin jiru naan jiru bari abdii khiyya waan takkaatu jira beeta jiru duniyaa tanaatu yoo khutata harkatte tuqata feeti lubbuun mana baatu yoo tuqata harkatte khutata feeti yoo afata harkatte uffata feeti yoo iddoo gajjiftu harkatte waan irra ciiftu feeti waan irra ciiftu harkannaa waan nyaattee dhuydu feeti ajib wallahi so sanumaaf gaa obboloonni kuni wanta jee malee keessummaan gartee fuula bulti jettii misa oromoonu waa sadi bulti jaanii barfe keessummaan gartee keessummaan arraba bulti jechuun arraata gaarii bultii jaanii fuula bareedaadha bultii jaanii mitiire yoo fuullisi dukkanaa'ee baa'uuzaan gurguddaa yoo mana keessaa ifillee dukkanumaa beeki nyaarri dukkanoinaan gaafa fuulli abdii xiyyaa ifuusaa harkan keessummaan ol seente bakka ciisne harkanne abdii ammallee fuulli garangalle tarii waan biraallee nuuf harkaa qaba waan ja'uuf nyaata fadhanna fakkaate ittimera anila ittimera manako alako golako ittime fuudhee galee amadu wadi de laki isaan kunis wanni oye akka jedhani dubbii keessa namarratti eeshe keessummaa waa sadiin bultii jedhu naannoo keenyaas hayyee tokkoffaa lafee foon hin qabneen bultii jedhan hayyee inni lammataa foon lafee hin qabneen ما شاء الله تبارك الله الله أكبر الله أكبر keessummaan kana sadaniini kan isheen bultuu jedhu akkana kunno foon lafee hin qabne jechuun arraba lafeen foon hin qabne immoo ilkaan seeqicha akkaan coraan immoo wanta gogaan gartee coraan qabne fuula bareedaa fuula diriira akkana kunno kana ta'e egaa hin dhufne mana abdii hayyee manni jireenyaan mana dhufne hayyee akkuma jennu gaafa manni dhufnu manni jira bakki bulmaas jira hayyee hayyee waas mana keessan jirtu waas mana keessan jiru akkana gaariidha ani amma tanarratti waajaa bakka waa jirtu waa jira mitiire fidhayyuu rakkoon an amma madda isaa akka abbaa caalii kaase dhiiseeni eessaa madde wanti kuni jedhe gaafan ilaalu waamatu manan jirtuyyuu waas manaa dhibi akkana amma ani tanarratti hayyee waanin ja'uun qaba hayyee nama sagal afoon dhaabbatan jaambeettani hayyee akka namni sagalan kun yoo si abaare dhukkee sirraa kaasaa yoo si eebbise si irkisee si biraa deemaa qabinarraa hayyee abdiin nama namni sagal eebbise tahuu deema amma Allah hayyee namni nama sagal abaare sin godhini ka sagal eebbise si haa godhuu jetti oromoo teenyaa jaabar hayyee maaliin jechuu deema dhiiro nama dachiin abaarte rabbi sin godhinii jaan
Amiin. Tokko jee. Ayyee tokko. Nama samiin abaarte rabbi sin godhinii jaan. Lama amiin. Nama ibiddi abaare sin godhinii. Sadii amiin. Sadi qabne nama haanni abaare sin godhin jaan. Maal jettan sheefafa? Haada nama haanni abaare. Ayyee. Haada jechuu. Ayyee bare afur. Eeyyee. Tan shanaffaa nama haaduun abaarte rabbi sin godhinii jaan. Jiib. Ayyee. Sagaleen kiyya bareechee dhageemaami. Sirriitti akka ajaa'ibaatti malee. Ishi. Shan. Okay. Aya meeqan si jee? Shani. Shaniin jee. Inni jahaffaadha. Nama dirreen abaarte rabbi sin godhin jaan dirreen. Jaya. Kaan immoo nama galaanni abaare sin godhinii jaan. Torba. Kaan saddeettaffaa nama qoriin abaarte rabbi sin godhin jaan. Saddeet. Saglaffaa nama marxoon abaarte rabbi sin godhin jaan boo. Akasi wallahi mashallah. Ayyee. Oromoo beeki. Hiikaa siitiin sinii himaa dhageeffadhaa waan kana gadi fageenyaan. Ayyee. Nama. Okay. Nama dachii dubarti. Dhaaba daqiiqa milee wanta takka uummata isiniin gara bahottaarra milishaa takka akkasitti tokkoffaa nama samiin abaarte rabbi sin godhinii gaafa jaan. Ayyee. Nama samiin abaarte jechuun nama abbaansaa abaare jechuu. Ayyee. Karaa haqaa irratti samiin sii oli Daddafa abbaan keetis sii fidhaa obbo oli. Fedhasaa Hamileessaa irraa sallamuu dhufe natti fakkaata. Ishi nama gartee samiin si abaarte jechuun nama abbaan dhale abaare jechuu. Yoo haga feete paayileta taate xayyaara ooftees abbaa kee caalaan beektu abbuma keetiis beeka sirra beeka. Waan ati osoon dhalatiin beeku qaba taatiin beeyni. Kanaaf abbaan sii oli. Umriinis waa hundaanis sii oli. Inni lammaffaa nama haati abaarte jechuun nama dachiin abaarte jechuun nama haati abaarte jechuu. Garaa haadhaatii baatee garaa dachii keessa seentaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Laal quraanaa wajji wal gaxxamti beeki wanni kun. Akkaan. Akkasitti garaa haadhaatii baatee garaa dachii seenta dachiin haadha. Dabalataan nama ibiddi abaare rabbi sin godhin ka'ee ibbise malee gaafa jaan ibiddi ol bilbila. Ibidda jechuun awliyaa rabbiiti jechuu. أولياء ربي نبيت تنقى أولياء ربي ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون من عادى لي وليا فقد آذنته في قرتي بالحرب تناف نما أولياء خيتك نافي إني ورانا ولي بنن جي ربي أكاس نما دير ربي تندي مويتو إني هاني نما أبارة سنقودين جتشون مالي هذا جتشون خوهين هدا نصون تير رحمة أيه هذا الذين يقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار أكس تناف هاني رحمني هدا رحماني جان أكسينا كبدا رحمة جتشودا هادو Fira jechuudha. Fira fufuu jechuudha. Rahimni. إيه رحمة يجون فرقية أوكي إتيانو مو هادو جان هادون أبارت ربي سنقولين جتون هنگا وراه جلب في جتشودا هنكي ورا في أم فكين يا فما نما باخيتين المانا ديرانيفا لال هنگا ورا أكستي
namna hangi warra abaaree jechuun wal gahee ka'ee bisan si'aa godhuu jaan itti aansuudhaan nama dirreen abaarte jaan dirreen ta kubbaarra taphatan tanaa miti dirree jechuun ollaa jechuudha. Maaliif alla jaanii jette Oromoon ammas ollaa fi duudan lafaa kaanii jaan dabalataan ollaa mana 40 rabbii waliin gaafataa jaan akkasitti ollaanis jabaadha haqni ollaa dirreen ollaadha. Itti aansuudhaan galaana nama galaanni abaare rabbi singotaan amma kunota abdiidhaalaan nama galaanni abaare jechuun nama manguddoon gosaa abaarte jechuu. Yoo galaana karaa galaana bakka galaanni irra bahurra yoo mana jaarratte galaanni gaafa dhufe mana keetiifisiis waliin fuudhee kota yoommoo irraa ol siitee jaarratte waan olii fuudhe asisii irkisee si biraa kota. Arra abbaa caaliitii fi Abu Talhaadhaa fi gartee ustaazan si bira dhufan san waan rabbi biraa fuudhan abdiif irkisanii biraa deeman arraan tana. Laal arra keessummaan si bira dhufte suni rabbirraare waan gurguddoo fuutee mana keetis si irkiftee rakkoo bu'uura si akkasi kaawiyaatti qabdee rabbii si qabattee arraan tana si gartee si asaaddastee deemuudhaa dhufte boo qeebaladhuu nama beeku rabbi si haa godhu. Amiin yaa rabbi yaa Allah amiin. Nama qoriin abaarte jechuun 8ffaan qorii keessaa nyaatan tana saanaa keessaa nyaatan tana osoo hin taane nama obboleessi rabbiif jecha wal jaalatan kan qorii wajjiin harka kaayan abaare rabbi sin godhin ka eebbise malee jaan. Maaliif Oromoon akeetu qorii waadaa si haa qabdu jaan. Qorii waadaa si haa qabdu jette Oromoon. Akkasitti namni qorii wajjin harka kaayee obboleeyyan gartee sanii jecha obboleeyyan rabbi jecha wal jaalatu qorii jechuun nama marxoon abaarte jechuun nama haati manaa yookaan abbaan manaa abaare jechuudha. Because marxoon akkuma yoo ati shaffanatte si gartee si sattartutti haati manaa abbaa manaa isin uffata keessani isin uffata saaniiti uffata zaahiraa kana osoo ta'in satriidha waa hunda iccitii waliitiif waa hunda walii dhoysanii jechuu gaafa ati saaxil baaftee abaarte haqaan irraa argatta akkasii warra saglan kun eebbise si haa godhu abdii koo isin hunda warra jirri kun eebbise rabbi sin haa godhu. جزاكم الله خيرا والله إفادة طيبة بارك الله فيك حكمة